wanti osoo hin dubbatin bira dabruu hin danda'amne fakkeenya kitaaba kana si agarsiisa. Kitaabni kun maqaan isaa kunis ni darba jedha. Kunis ni dabra naannoo garitti ni dabraaleen jenna ni darbaaleen akka loqoda naannoo Oromooti. Fatiyaa Naasir dubartii jabduu takka barreesse. Kitaaba kana gubbatti wanti si ajaa'ibu kitaabni gariin keessa isaa caala qolli isaa ergaa guddaa dabarsa. Murteessaan immoo kaartaan asirratti kaafamu kitaaba keessaa ibsu qaba. Namni inni bitu jalqaba keessa bitu nama. Kun dandeettii kitaaba qopheessuu keessaa tokko. Dandeettii kitaaba waan kitaabicha ibsu karaa gabaabaadhaan. Fahmi gabaabaadhaan. Fahmi gabaabaa. Biyya Arabaa jirti haraa harkaa qabdi. Meeshaan mana keessaa ka dhiqamu ka miicamu saaniin wanti mana keessaa meeshotiin ka ganama galgala yoo xiqqaate saanii takkitti yeroo 1,000 dhiquu mala 3,000 dhiquu mala jechuudha harkisu. Maatii guutuu. Garuu wanti isin dugda rabbaatu murteessaan namoota gurguddaa arrii baasantu irra jira. Dubartiin mul'atti namni aga afurii irra jira jechuudha. Nama tokkocha nama afur baata. Kitaaba ergaa guddaa qabu beeki. Suuraan kun suuraan gariin haasawa muhaadaraa 1,000 caala jedhama. Suuratuun khayru min 1000 muhaadaraadhaan suuraan gariin ergaan isin dabarsu. Maal jechuudha asirratti qabxiin asirratti kaasuu barbaadnu suuraa kanarra amala fokkataa biyya keenya keessa baay'inaan jiru. Amalootuma Afrikaa keessa baay'inaan argamu keessaa tokko nama tokkocharratti namni 5 irraa qabee haga 10 kufu erkattummaadhaan ba'aa ta'ee nama tokkocha qofa kasilaa osoo gabbee hojjetuu danda'u gargaaruu danda'u hojii adda addaa irratti hirmaatuu danda'u garuu carraan gaaf garii rabbiin namarratti murteessee namni gariin carraa hojii dhabuu danda'a haalli mijatuu dhabuu mala wanni hojiidhaan eegaluu dhabee taa'uu mala garuu aadaa ta'e biyya keenyatti garuu dubartiin takka asii kaatee biyya alaa deemte taanaan gosti guutuun ta dur isiin dhalattee hin beekne qoratee itti bahee takka suudii qabna jedha gaaf Finfinnee dhufe sitti bilbilata gaaf suudii deemu sitti bilbilata nama tokkocha namni dhibbi nyaata kun amma har'a nama kan hunda baatte mana tokko keessatti erkattummaan islaamummaa keessatti jibbamaadha. Namni garamiin hojjetee gabbahee dagaaginaa fi daldala adda addaa keessanuu danda'a. Wanti inni mallaqa osoo 100 argate manatti waxii fi ittoo distii irraa nafu wanni inni baatee galu gabbahee jijjiirama fiduufu hojii adda addaa akka hin uumne gochuufu mana keessattuu gahu ibidda jechuun ibiddi gara taa'ee eeggata jechuudha. Jiruu harkarra gara afaanii ka umrii tachin siidhe jiruu nama keenya maal fakkaata beekta nama bakkuma dhaabbatu fiigu tokko beekta dhimma fiiguu akas fageenya ati ilaaltu waan fiigaa roseet inni bakkuma dhaabbatutti achumatti maashina fitnessii ka mana jiimii kana irra fiigan mana jiimii saayikilii bakkuma jirtutti naannoof tochu ta'a of duratti hin siidhe achumatti osoo naannahu dhukkeen irraa qabachuu akka Albert Einstein jedhe jiruun akka saayikiliitii yoo ittiin dhahiinsi lafaan si dho'itti jedhe saayikilii amma bakkuma jirtu yoo ol kaate irra dhaabbatte saayikiliin jiiti yoo motoraan ta'e motorri yoo dhahuu gaafataa mire yoo jiruun akka saayikiliiti yoo dhahiin lafaan si dho'itti jedhe Albert Einstein nuti garuu hin dhoyinu achuma gubbaa baanee dhoyinullee gomman keenya achi siqu bara kulle achumatti naannaa jechuudha beenzilii keenya achi dhuba humni keenya achumatti dhuba wantoota humna nyaatantu jala kan jira waan ta'eef yookiin nyaata dhugaatii fi mana keessa naannaa birriin mana keessaan bahu jechuudha saayikilii keessa naannaa kuni amalli hojii dhabdummaa kun maalirraa ka'uu danda'a jalqabumayyuu hojii dhabdummaadha ka namarratti hirkattummaa nama dirqisiisu namni illee akkaataan guddinaallee kennaallee akkaataan safuu kennaallee akkaataan uumaa kennaallee namni maatii marra jiraata. Aadaa biyyoota biroo irratti immoo maatii irratti hin jiraatu namni xiqqooma ol guddannaan of danda'a deema. Yeroo gargarii immoo nama tokko irratti maatii yoo ta'u haa baatu firallee haa ta'u ollaallee haa ta'u obboleessallee nama hambaallee haa ta'u nama tokko jala namni 20 namni 15 jiraatu fa'aatu mul'ata. Kanaaf kuni akkamitti uumamuu danda'ame hojii dhabdummaan rakkoo ilaalchaati moo rakkoo barnootaati moo rakkoo hiyyummaa biyyaati? Sadanuuti. Sadanuun qaba Afrikaa keessa. Sadanuun jira garuu uummanni Arabaa waan jedhamu amma keessatti bishaan biyyee irra yaa'u fakkaata jedha. Bishaan biyyee irra yaa'u fakkaata. Biyyeen diimaa yoo ta'e bishaan irra yaa'ullee kalariin inni uffatu diimaa ta'a. Yoo bishaan biyyeen daalatti taate kalarii basan fudhata jechuudha qalawuma san. Namni biyyaa fi hawaasa keessa jiraatu fakkaata. Naannoon amala hojjetu amala walirra hirkattummaa caala gabbahanii wal gargaaru. Mana tokko keessa namni 4 yoo jiraate namni 4 kun yoo hojii irratti bobba'e 50 yoo ji'an fide mindaa yookiin 100 fide manni kun beela'a. Akkamitti? Addunyaa tanarraa wanni Chaayinaa adda godhe Chaayinaan bara 19 haga bara 1961tti biyya beelaan dhumte keessaa Chaayinaan.
baay'inaan addunyaarraa sadarkaa tokkoffarra kan jirtu biyyatti jechuudha chaayinaadha. Biliyoona tokko tuqaa 3 yookaan 4 jirti. Baay'inni ilmi namaa kun silaa namni maatii baay'atu hiyyummaa fi dadhamaa faallaa sanii har'a chaayinaan biyya diinagdee fi teekinooloojiin Ameerikaa huutee qabde keessaa. Baay'ina human kaapitaal kan jedhamu humna qabeenya ilma namaa san fuutee ilmi namaa namni hojjetuu hin dandeenye nyaatuu hin qabu jechaan namticha maa'oo hin beekta seenaa keessatti lafarraa fixa ilma namaa. Sababa sanii mootummaan itti aanee dhufe kabara 1974 akka lakkoofsa Awurooppaatti achirraa jijjiiramee hojii tokkoffaa bu'uuraalee misoomaa tolchee hin diriirsee geejjiba hin tolchee waan uummanni ol keessaan socho'u meeshaatii fuudhee gabatti dhiyeeffachuu danda'u mijeessee warshaalee gurguddaa addunyaa biyyatti affeeree biyya keessatti warshaalee affeeree san immoo muuxannoo beekumsaa irra fudhatee warshaa ofirraa galchee warshaa sana achumatti koppii godhee ijaaree chaayinaan jechuudha. Sababa san carraan hojii aadaa hojii ol'aantummaa warra aadaa